Bani galagaafu ni dandeessa ni dhageessa muraada guutima. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف جمتوا في دعوتوتا وردفتوتا يوتيوب channel كي جلت أرجمتن ويلكم عشان مركونون كيسون على فكرتك أقول أمانتي كده جند أصلا جنة بقوم جراتنا من دوم تكيسون وجار رفتوتا كيا وروني أنجمنا ورفتن هيدو كلاتهم عمل لايك شير قد سبسكرايب قد وروني هروتا تاني أنا أعرف بقنا جان أفتني قريت channel كي أساسي ما تجرا سينا ما تينا تاشين جرا إيجار سمعنا سالة سنتدرسو أبي قرآن كسمة يبات رمضان كان كيسا قرآن يا ويان سورة تك اللي يون وجين الفاضي يوها لنومي جايمو سورة لما سدي له قراني أجرين وفقبا جودا أكسمة warri dalagaan nutti baay'atu immoo guyyatti suuraa takka qarawuun dirqama hojjetaatu maan jechuudha. Egaa aappii kana isinitti argisiisa. Aappiin kun isa kana jechuudha. Akkuma asirratti argitan kana aappiin isa kana Play keessaa gadi buufattanii Play keessa argaman jechuudha. Aappiin isa kana mee haala isaa keessa seenee isinitti argisiisa. Play keessa illee gadi buufachuu barbaadan maqaan isaa akkuma asirratti argitan kana Muslim Al-Qur'aan jedha. Aappii keessa Play keessa seentanii Muslim Al-Qur'aan jettanii barreessitanii jechuudha. Aappiin kun baay'ee namatti tola. Barreeffama afaan Ingiliffaatii fi afaan Oromootii fi afaan Amaariffaan jira jechuudha. Qura'aana yoo nama dhibe jechuudha. Qura'aanni keessumayyuu hedduu yeroo nutti ulfaatu baay'ee nu salphataa jechuudha. Afaan barreeffama kanaan qo'anneetiniin afaan Qura'aana san irra deddeebi'ee sirriitti qo'anneetiniin barachuu qabna. Waan baay'ee hedduu nama fayyada. Akkanatti ol harkisne tajwiid bakka jedhu kanatu hidha. Baada gadi buufanne jechuudha. Tajwiid bakka jedhu kana eegatu inni ammallee gasiine bakka tajwiid isa lammaffaa kanatu hidha jechuudha. Egaa haala kanaan nu fida yookiin yeroo keessa seenne jechuudha. Haala kanaan yoo nu fide iddoo lakkoofsa tokko Faatiyaa bakka jedhu kana suuraa Faatiyaa bakka jedhu kanatu hidha. Egaa suuraa qaraanu san ol harkisnee bakka qaraanu san irratti hidha jechuudha. Quluu Allah hadu qaratanii suuratu naasiin qaratanii iddoo qaratan jechuudha. Mee nama iddoo irra qaraa jiru irra haa tokko jechuudha. Iddoo itti qaraa jirtan jechuudha. Bakkuma irra qaraa jirtan jechuudha. Bakka kanatu hidhanii jalqaba irraa qarawullee yoo barbaadan ol harkistanii Quraanni aayaa 114 qaba. Bakka kanarraa jalqabuu dandeettanii jechuudha yoo haarawaa taatanii jechuudha. Mee nama iddoo qaraa jirurra haa tokko jechuudha. Iddoo itti qaraa jirurra suuratu Nuh jechuudha. Suuratu Nuh amma akkuma asirratti argitan sana akkuma asirratti argitan kana barreeffama kun afaan Arabiffaatiin barreeffamee jira. Akkasuma kun afaan Ingiliffaatiin afaan Oromiffaatiin barreeffamee jira jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب عليم. bakka argitan kanarratti afaan Oromiffaatiin barreeffamee jira. Maashaallah tabarakallah. Qura'aanni aappiin kun hedduu tokko namatti tola. Amma nu asiin kana dubbisa. Asiin afaan Arabiffaatiin sirriitti qo'achuu dandeenya jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola aappiin kun wallahi hedduu takka namatti tola. Ani garuu hedduu takka natti tole jechuudha. Bakka Qura'aanni namatti jabaatuuf baay'ee tokko nama gargaara jechuudha. Akkasii akkuma argitan kan itti aanullee bakka itti aanu kanatti. قال يا قوم إني لكم نذير مبين جاءك اتيانو لي خلاص ما يروح سنتين إيرسو جون دك أرأي جو كونوا أكو مسرار كتان كان عربي فافي أفان أوروموتي والبرجرة جودا كونوا أكو مسرار كتان كان أسين قواتشا أسين مو عربي فان سرتي كانوا قالوتي وعلى من والبرا نوكاي جودا ما شاء الله تبارك الله. آية برباني كم إني آية برباني كانوا كسينة سرتي كراودن دينا جتشورا إني كن سورة النوح جتشو آية تربة ميتها كجتشورا
haala kanaan akkana qaratanii kan duuba deebitanii tajwiid bakka jedhu kana tuuxanii ala xuul akka matalan suuta jedhee yoo isin akka qara'ullee barbaadanii sagalee isaallee yoo barbaadan jechuudha. Yoo dubbifachuu hin dandeenye afaan oromootillee yoo dubbifachuu hin dandeenye sagalee isaallee yoo barbaadan sagaleen isaallee akkanumatti haqatuutanii أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. akkuma asirra argitan kana sagaleen akkanatti nu qara'ee gasii nu qo'achuu dandeenya jechuudha. Sagaleen nu qara'ee jira barreeffaman maashaallah tabarakallah appii kana gadi buufadhaa. Akkasuma ijoollee keenyallee gadi buufanii fi akkasatti qara'anii dafanii quraana haffazan nama taasisaa jechuudha. Maashaallah tabarakallah akkanumatti tajwiid bakka jennu kana seennetini keessanii qara'uu dandeenya. Ala xuulillee akka nu qara'uu barbaanne aayaa hundaa walitti salleessisne haala kanan nuuf qara'aa jechuudha. Anamma ala xuul qara'uu hin barbaanne suuta dubbifachaa tiniin afaan oromoo kanaan dubbifachaa suuta dubbifachaa tiniin qara'uu barbaade haala kanaan qara'uu dandeettanii jechuudha. Akkuma asirra argitan kana suuratul juuza tokko jechuudha. Asmaara bismillahir rahmanir rahim haala waan namatti tolu jechuudha. Afaan oromifaatiin kan barraa'e jechuudha. Bismillahir rahmanir rahim. Kuna akkasumatti suutaan deemnetanii qara'uu dandeenya yoo barbaanne kan argattu. Alhamdulillahi rabbil alamin ani suuratul faatiha akkanatti haala kanaan qara'uu dandeenya gattuine yoo barbaanne immoo ofii keenya dubbifachaa deemna. Bakka nu dhibetti immoo sagalee bannaa jechuudha. Sagalee itti banna bakka nu dhibetti sagalee itti bannaa jechuudha. Haala kanaan aappiin kana fakkaata. Aappii kana immoo Pileestoorii keessaa argattanii maqaa isaa akkuma asirra isin hime kana Pileestoorii keessaa Muslim al-Qur'aan jettanii barreessitanii aappiin suuraa kana ofirraa qaba. Yoo Pileestoorii keessa seentanii yoo bani galagaafu ni dandeessa ni dhageessa muraada guutima.